Sumayyaa lamaan waan ummanni namni kuma kudha tokko isinii arge fudhattanii garaa walitti araaramuuf qophiidha. Sumee amba waan ummanni keessii arge si jaalate fudhattee isiniin araaramuuf qophiidha. Ina amantaa ummata nama kuma kudha tokko si birmatee dhufe kanatti. Eeyyena nama na Eka osochiti garaa keessaa sin guunirraa eeyyamamtuu ta'uu dhabuu keera. Ma irra deebi'i. Ani eeyyamamtuudha. Ani eeyyamamtuudha. Ustaaza kamii Oromoo kam jalaayyuu ba'uu hin danda'u sin jalattiin bula waan ta'eef waan sin jettan naaf ta'an. Galatoome ulfaadhu. Ustaaza dhugaa yoo waan ummanni keessii arge yoo dhugallee qabaatte yoo miitellee badii qabaatte waan ummanni kee namni kuma kudha tokko as jiru kun isinii arge fudhachuuf qophiidha. Ustaaz Sumayyaa Tasfaayee. Eenyuun fudhadha? Jalqaba ka miidhamaa kennina seerillee akkasii dura nama miidhame jedhutuyyuu himata akka seeratitti Sumayyaa amboo dubbiin sirraa ka'inatti fakkaata. Sumayyaan hiriyyaateeti akkamitti wal bartanii jireenyi keessan akkam ture maal irratti immoo wal loltanii dubbiin keessan miidiyaarra bahe gaggabaabsi uummataa ibsi. Ayyee galatoomaa warri nu dhaggeeffataa jirtanis warri as jala jirtanis dursee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salamataan hin dursaa akka ishii wajjinitti wal barree feesbuukidhaan waan tokko barreessee naan dhuftee jalatti koomitii kennitee achi keessoodhaan adiina gaafattee na dubbistee achumarraa wal barree baada kana wanta jiru waliin haasofnee jireenya dhuunfaa keenyaa waliin mari'annee waliin haasofnee booda Kaayiroo deemuu dandeessaa inaan jette jechuudha. Awurooppaatti jalqaba Awurooppaa deemuu dandeessaa naan haala kamiin Awurooppaa deemuu danda'u sumee jennaan haalli itti Awurooppaa deemuu danda'an anasitti Kaayiroo dhaqxeetu Kaayiroo alayyuu inni galmooftee dalagaa mana madaamii dalagachaa anatu si galchaa anillee Kaayiroon dhaqaa abbaa manaan kiyyallee achitti dhufee Kaayirootti seera gaa'ilaa godhanna waan ta'eef yeroo sana na bira dhuftee waliin turra. Kanaafuu akkasiinaan jettee Aluma kanaani karoora duraan ishiin mari'adhee wanta gochuu qabu tokko san mari'adhee dhiisi kun isin baasu bira taruun barbaadu tarii garaa sin quuquu danda'a. Ani nama islaamummaatti dhufedha maatiin kiyya natti dhaadataa yeroo eessatti galtaa jedhani. Sababa kanaaf jedheeni akkaman godha namni tokko immoo nama wayii jira mucaa wayitii ani garee quraana keessan jira itti waliin beeku torban lama baadan ani galuuf ka'ee booda na gaafatee ni kaasi godhadha naan jedhe garuu haala isaan beeku sodaa maatii kootiif jecha mucaa sana ittiin heerumaa akkami jedhee garee warra nikaana godhu gaafachuu barbaadaaf jennaan sababa kanaan Sumayyaan natti dhufte. Jarjartee nikaan godhamiin duriyyee gandaatiif anatu Kaayiroo si geessa anatu biyya gaarii si geessa abshir Sumayyaan si faana jira naan jettee baada kana wal barree erga kana birrii 120 Beerutii taa'een tiraansfariitti godhe. Yeroon bira tiraansfariitti godhu immoo bara 2025tti bari'uudhaaf jira. Achi gaafa maskaramii guyyaa 5 bara 2025 guyyaa sanbataa Itoophiyaa gale. Bara 2025 gaafa harbiisaa immoo dirqama dhuftee wal arguu qabna Finfinneetti naan jette paaspoortii kan keessaa warajuun qabaa. Anillee Kaayiroon deema waan ta'eef dhufuu qabda naan jette. Ergasii mucayyoon tokko Maareemaa jedhamti ragaadhaaf as jalayyuu jirti galchuu dandeessu. Ishiidha Ustaaz Haliidha. Kanaan achi nama lama hin beeku maqaa isaanii dagadheera jechuudha. Sadi ta'anii jiru dhiirri sadidha nuyi shamarran sadidha. Achi dhuftee Sumayyaan bootaa isaayyuu hin beeku buraayyuutti bakka kanatti kottu naan jettee safara sanatti dhaqee wal arginee buna waliin dhugnee misaa waliin nyaannee haaluma gaariidhaan Sumayyaa gaggeessine. Anillee yeroo sanaa doolaara hin qabu jettee baankii irra deemaa jirtan immoo doolaara qabadheen jira doolaara 50tti kenneen karaatti doolaara 25 na gaafatonnaan doolaara 50tti kenneen baankii irra injooriin bakka ayyaa keeftaa dhodheessa baankii irra doolaara bituudhaaf deemaa jirtu dhiiste aliin fa'aayyuu ni jiru deebitee haala sagantaa tokko xiqqoo waan mana keessatti aliin fa'aa godhanii goonee Sumayyaa kana gaggeessinaa edda kana mana Ustaaz Faraan jedhanii ani hin beeku deebinee ana Maareemaa jennee giishee jedhamti heerumtee jirti. Bulle jechuudha. Erga hachi bullee anis gara Hamboottan deebi'ee ergasii baada Hambootti deebinee gurbaan tokko lakkoofsa kooddoo fudhateen beeku gaafa sana isaanum sadan sana keessa kan jiru keessaa na bilbilee Sumayyaan Maareemaan immoo yeroo sanatti gaafa ayyaana masqalaa koottu Finfinnee keessatti
Finfinnee dhuftee na fuutee ayyaana masqalaa warra kee biratti hin dabarsinaa naan jette. Achi maaree manna waamaa turte sababa kanaa akkasumatti otoo jiru Sumayyaa yeroo hundumaa naa bilbilti naanaa softii haalli viizaa kootii akkam ta'e naan siifan hojjedhaman jammarree qoyi anillee reefuun kunoo manni naa qabame mana kireeffadhe naan jette otuma akkana jettu ustaaza kana beektaa jette lakkoofsa Araway lakkoofsa biyya Ingiliz naa dawwalame. Sumayyaa lakkoofsi kun eessarraa Awurooppaa naa dawwalame jedheen ay ustaazi kun si ba'uun qabu Kaayiroo irraayyuu dhufuu baattee karaa Awurooppaa achi qaxxitaa Itoophiyaa irraa si fudhachuu waan danda'uu fi nama kanaan wal bareette ani Awurooppaa deemuudha yoon deemeyyuu nama kanatti yoon heerume namni kun abbaa manaa abbaa ilmoo nama kamiinaa ta'a sume ani nama maatii koo irraa ari'amee jiru nama hin beekta maatiin kun hin jaalatani nama akkamennaan anatti hamanii nama sii ta'uudhaan aan jette ayyee jennee haalli viizaa kootii akkami jennaan Sumayyaa ani hiriyaa keeti namni nama namu ragaa lafa kaayyadhu akka jettu nama hundatti dhiira hundatti garaa hin himatani ustaanni kunii nama hundatti garaa hin himatan garuu ustaaza kana nama guyyaa qiyaamaatiin naa kakateera dhuguma sin dhiisu nama gaariidha garuu immoo Kaayiroo sababa keetiifin hafe jedhiiti birrii 220 kaffalee sababa keetiin hafe jedhi ragaa fa'a lafa kaadhu waan akka rikoordinatti qabi yookiin immoo innaa nuti garee hiinee ni kaasiinullee sababa keetiin egaa Kaayiroo hafaa jira jedhiiti akka inni dafee Awurooppaatti si fudhatu taasisii naan jette achi akkuma ishiin naan jette kana hiriyaa kootii waan ishiin naan jette hunda dhageen nan ishii amana haala kana raawwadhe ustaaza Abumuwaaz dhufanii duraan miseenjaraa wajjin haasaa turre Sumayyaa faana haala birriin irratti ergellee waan hundumtuu karaa miseenjaraati baada kana Abumuwaaz illee dhufanii ustaaz Faraan jedhanii ustaaz Bilaan Awurooppaa jira jedhanii ustaaz Ahmad Itoophiyaa jiru akka miizeetti dhufanii ni kaana godhanii baada ni kaana godhan immoo sume silaa akkana jettee istii bakka ni kaas godhame birrii deebisi kana kalli naa deebisteetti sumeen jedhin birrii namichicha sumeen birrii naa deebisteetti jedhine otootti naan deebisin akkamittan jedhaaniin jedheen achi rikoordii waan adda addaa naa qabde jechuudha rikoordii viizaa kunoo sii xumureeraa erga as geessee rikoordii wanti ishiin naa qabde erga as geessee kaatee jara birrii tiraansfaar godhaa ergaati as geessee kaatee waan hundumaa godhaa jara nama dhibbaa hamanuun hin taatu waan akkas jettee natti ergite jechuudha. Achi birrii koo naa deebisiin jedheen takka turee danii kaan godhamee birrii koo naa deebisiin jedheen birrii koo naa deebisennaan situ deemuu dhiisee heerumee eessaa fideensi deebisa hanii naan jette. Viizaan cituu tikkeettii cituu nagaa qabda sumennaan. Sumayyaa Amboo. Waa'ee Kaayiroo dhufuu kana viizaa hojjetuu kana Awurooppaa deemuu kana jaarsa barbaadachuu kana fedhii sirraa dhufe moo situ dhiyeesseef moo deemuu kanallee isi si jala kaa'e si hime moo situ gaafata. Ani waa'ee Kaayiroo ofirraan beeku deemuu akka barbaadu Kaayiroo Awurooppaa kana situ karaa naa barbaadi viizaa nama hojjetu naa barbaadi jedhee immoo isitu iyyuu Kaayiroo karaa jaan deemta siin jedhe. Kaayiroo ani waa'uma Kaayiroo iyyuu qabu ani otoo naa danda'ame yoo maatiin kiyya manallee ijaarradheen ture biyyatti galeetuma nageenya jiraachuudha yoo maatiin kun immoo nageenya narraa dhorkanii mana kiyyallee narraa fudhatanii ani birriin Sumayyaatti erge kana ittiin biyya Arabaatti deebi'uudha kaayyoon koo. Viizaa biyya alaa kana situ akka deemtuuf si kakaase moo situ naa barbaadi jedheen dubbiin rakkoon achi. Isheen na kadhate. Isheetu na kadhate. Isheetu hundeemtaa bareedduudhaan aan jettee natti faarsee naa gaafate malee ani waa'ee Kaayiroo sumayyuu sammuu koo keessayyuu hin jiru. Ishumatu na abaabbalee waa meeqa jechan taane baratoo dhuftee argite bar jireenya gaariidha bar quraana qaraata bar maaliidha jettee waa meeqa natti abakatte malee an Kaayiroo warra jirullee omaayyuu ani Kaayiroo dhaqu guyyaa tokko sammuu keessatti hawween beekullee uumani na wine jechuudha. Kanuma. Waa'ee Awurooppaa. Waa'ee Awurooppaa sammuu koo keessan jiru ishiinumti naan jettee na kakaastee yennaan uma karoorfadhe malee Kaayiroo dhufteetu achirraan Awurooppaa deemtaa jettee ishiin na kakaastee hiriyaan tokko namatti dhuftee waa tokko namatti faarsite dhuguma namatti fakkaata isheen natti faarse malee ani kaayyoon koo maa inni biyya Arabaan yoo maatiin koo qabeenya kiyya naa kennan gurguradhee biyya Arabaa kanarraallee ofirraa dhiisee jireenya biyya keessaa jiraachuu yoo isaan na dhorkatan biyya Suudi Arabiyaa deemuu dhawwiin koo kanadha. Ayye
Ishi fiiza amma ishi waan hunda haasoftanii fiiza irra walii galtanii birrii meeqa itti ergite? 220 itti ergeennaani 220 keessaa siifan deebisa bakka siifan deebisaatti hoggaan itti dawwalee bayyaan tunatti dawwalaatti silkiin lingootee gurrarratti na cuftee daftee naaf hin deebistu. Inumaan kadhadhachi maal gooti gaaf tokko ustaazi Haliinii siifaa dabarsottee birrii 10,000 akka isarraan qabaa ani siifaa dabarsu naan jettee achiin ni naa dabarse. Garuu immoo laayivii gubbaarratti garee shaadaa gubbaarratti immoo ustaaz Aliin iyyuu jira. Ustaaz Aliin iyyuu qarqaaraa turre jettee maqaa kootiin iyyuu garee uummatte birrii sassaabaa turte jechuudha. Ishii qarqaara jette. Birrii 10,000 immoo siifan galcha inshaallaa sume birrii kan keenan jette birrii 10,000 immoo naa ergiteetti. Kanuma. Kanarra waan walii gala birrii kee meeqa kaatiisitti ergite? Birrii 220 yoo immoo ani isa doolaara itti kenne ani sana saabu san itti kenne ishiin yoo kana saabbattu taate doolaara maannoo birrii Itoophiyaa birrii 3,000 gizee tokko naa ergiteetti akka gargaarsaatti jette. Isa yoo kan irraa saabbattu taate fudhattu irraa birrii 3,000 jechuudha birrii Itoophiyaa. Kan ani wama takka qashii ofitti hin dabarsu jechuudha. Isan nyaadhe iyyuu isan dalagadhe nyaadhee fi dhiisee Allah waalam rabbi beeka waan ta'eef yoo dhuguma birrii nyaanne jette yaanni ani dabarfadhu. Ishi biizaa tikeetti cite. Amma waa'ee biizaa gochuu kana keessatti tikeetii haa ta'u fiizaa haa ta'u birrii ati galchitee kaatee isiin tikeettiin si ergite jira viizaan jira. Otoon isa argeen dubbadhu an sirumayyuu ittiin dubbadhu sumee meerri risiitiin jiraayii biizaa hojjedhette sila tikeettiinis citee deemuu didde jette. Allah waalamisatti daarii sani kan hiikamne maal isa laayivii waan hundumtuu haafu. Tikeettiin umtaati kutteef qaataadhaan mita bosa birdiinitti madheera jechuudha. Isa shii waggaa tokko har'a gadinatti baadiyyeettu ji'a 2 otoon guutiin birrii koo waqqaseen bara 2025 keessa abosa birdiinitti madheennaani birriin 225 bara 2025 akka manaan hin baane illee hubadheera. Namoota baay'ee warra kaayiroo jiranii meedikaalli illee birrii 20,000 naan jetteet bara 2025 keessa narraa fuute. Biizaan illee birrii 200,000 tikeetti faanettee kan fuute warra bara 2025 keessa biizaa hojjetan gaafadhennaan dubbiin kun dhibba akka soba ta'e birrii 15,000 iyyuu hin baasan jechuudha. Hamma 3,000 fi doolaara 3,000 wayi ta'e malee jechuudha bara 2025 keessa. Kanallee warra kaayiroo jiru eejensii kaayiroo jiru keessa adda baafachuu dandeessu jechuudha. Naan ergine hin agarreen. Okay. Galatoom ulfaadhu. Sume waan obboleettiin kee jettu argitee kunoo hiriyyaadhaa feesbuukaa wal barannee koomentii naa barreessitee jaarsa biyya alaatii nama sheekaa si arge naan jettee kaayirooraan Awurooppaa deemtaa si heerumsiisa naan jettee birrii 200,000 fi nama sanas immoo kan nikaa walitti fidee nu hiite adda baane irratti immoo jechuudha nama sanaan yaani. Kan adda nu baasutti immoo bakka carraa keessatti agarre bakka adiiti waan ta'e amma kokosii kenna waa'ee birrii sanirra sagalee heerumanii sagalee dhiiraa baranyanii kabirallee heerumtee yoo dhiibte rakkoon qabu riskii bakka riskii malee dhaabatan dhimmi jaarsaa homaa rakkoon qabu feestaala fi dhiira tola faguute rakkoo miti. Sume waan isiin jette kana dhageette wanni Sumayyaan Amboo jettu kun sibira jira ati maal quba qabda kamtu sirri kamtu sirra kaayame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee rakkoon qabu yaada kiyyatti osoo ittiin fufiin waan dubbatte kanarratti ragaa nu gaafataan deemtanii? No, dura yoo haasofni keessaa walitti galee wal amantan isin araarsina yoo mootu kun sirrii miti ragaan ragaan kana jette mootu situ himatamtu waan ta'eef situ ofirraa kuffisare. Hayyee. Isin himattuudha waan taateef. Taatee jalqaba irratti akkuma isheen jette Facebook irratti waan uummata islaamaa ilaallatu wayii poostii goote yeroo sana isheeni akkuma namni islaamaa ishee miidhatte jechuudha. Kazaan komantii barreesse fi maal taateen jedheen gara keessatiin illee gaafadhe waan tokko naan hifte yeroo sanatti jechuudha. Dubbii walitti galaa jiran barreessin akka feesbuukaan wal baranne jette amanaa jirti. Koomentii oma gaarii barreessaa isin dura dubbii dhaggeeffadhaa fixattu sunillee warri koomentii targaggaa keessattuu deeggartoonni tokkummaa targaggaa lamaanuu obboleewwan kenna ilaalcha gammatu qoqqofaan fudhatina. Eshi dubbadhu Sume. Yaada sanarratti kennee fi nama islaamaa osoo hin taane ati islaamummaa laaltee dhufte jedhee yaada tokko kenneef. Ishee kan ofitti qabu kan qomoo ijoollee gara islaamummaatti dhufte angareen qaba akkasitti walitti qabaatiin hin ture jechuudha. Barnoota irrattis haa ta'u yaadota tokko irratti.
yaa ta'uutiin malee ani yeroo sana bara 2024 naannoo ji'a torbaffaa saddeettaffaa waan akkasii jechuudha. Kara biyyaa galuu fanan. Ani akkan biyya galuu hidullee itti meetiin hin jira na gaafatte jechuudha. Biyya galtee onnaan ani gara Kaayiroon deeman jedheen. Kaayiroon deemtaa jedhee wanti ani ishee gaafadhe tokko hin jiru. Ofii isheetiif ani illee deemuun barbaadaa naan jette. Ani information isaa irraan beekuun jedheen guyyaan bararaa kiyyaa Santambarii 19 waan akkasiiti. Ani kara biyyaatti gale. Gaafan kara biyyaatti galuulee waliin haasofna anis deemuun barbaadaa naan jette tole information jiru siifan guura laakiin dammoo ani hin beekuun jedheen. Yeroo sanatti wanti irraa beekuu fi namni irraa beekuun jiru ana viizaa kan na hojjetan erga abbaa manaa kiyya malee ana miti hin beeku jechuudha. Sanaan booddetti hayyee ani qarshii qabu kana nama dhufarra irratti galchuun qabu viizaa naa dalagdaani akaawuntii keerra naaf haa galuu naan jette. Yeroo san isheen illee galuudhaaf kaate. Yoo galuudhaaf kaatu garuu yaada wayii naaf qoodde. Adii haadhan qabu naan jette bakka inni itti galu hin qabu naan jette anaan. Rakkoon qabu yoo tiniin bakka itti galtu illee dhabde bootaa siif goonaa hanga karoora kee xumurattu hin jedheen. Mucaan tokko ni jira ni kan si godhadha naan jedheera waliin haasofna laakiin garuu birrii hanga qabu kanneen kana na gaafataa naan jette. Yoo akkas naan jettu namni ammaanii qarshii si gaafatu boru akkamittiin jaarsa siif ta'uutiin hin danda'a Sumayyaa hin jedheen. Achumaan ofii keetiif yaada kan ofii itti yaadin jedheen. Kazaan kalas bakka ofirraan isaanis Kaayiroo deemuun barbaada naan jette. Amma guyyaan isheen dhufuu geettu fi guyyaan ani deemu wal jala gahe. Biyya tikkeetti murameetiin hin jira. Isheedhaan waan tokko wanni ani eegaleef tokko hin jiru sa'aatii sanatti hin beeku waan ta'eef jechuudha. Ani achi gadiin bu'ee bilbilaan qubuma wal qabna. Namittiin ani waa'ee viizaa kanaa wal qunnameeni qaaman jirti. Qaamanis fidachuu ni danda'a. Warri Kaayiroo keessa jirus dammoo qaaman naqee isheellee gaafachuu ni danda'a. Namni viizaa san dalage ni jirti. Ammayyuu jechuudha. Kazaan akkana jedhee itti namitti itti tole naan jette gatii sana himte. Birrii isheen baqattuudha ni beektaa warri baqatan biyya kana akaawuntii Itoophiyaan qabu mobaayil baankingii. Birrii immoo akkuma beekamu uummata Kaayiroo malee uummanni kara biraa beekuu baachuu danda'a. Doolaaraan malee birrii Itoophiyaan barbaadan. Doolaara dammoo baankii dhaqxeetiin hin bituu hin dandeettu biyya kana keessatti akkuma isin beektan jechuudha. Somaaliirraa yookaan dammoo Oromoorraa yoo bitatteen alatte jechuudha. Namittiidhaan akaawuntii biyyaa naa kenniin jedheen jalqaba irratti jechuudha. Akaawuntii biyyaan barbaadu birrii asiitiin barbaadaa naan jette. Ka viizaadhaa as deebisee fi kenneef namittiidha jechuudha birrii sana yeroo sanatti. Sumayyaa walumaan fedhuma isheetiin. Jechuudha. Sumayyaa lakkoofsa ishee kanaa naa kenni naan jedhe ilaa lakkoofsa namaan kennu ustaazan jedheen laa intaluma akka kanaa kanan abjuun argee naa kennitu malee naan jedhe ishee abbaan heeyyamsiisin jedheen. Isheedhuma heeyyamsiisee lakkoofsa isaa kenneef. Waliin haasa'an ana na gaafatte ana miidiyaa irratti malee keessa isaan beekuun jedheen haala miidiyaa irratti ittiin beekumoo akkanan jedheen namni sun nama miidiyaa irratti beekama. Kazzaa walii galanii nikaa godhanaa naan jette itti yaaddeen jedheen. Kalas bakka nan godhadha naan jette hayyee ergasii walii galtanii jedheen akka as dhufuu iddullee namni sun yeroo sanatti ni beeka. Isarratti illee sagaleen hin qabu. Kazaan birrii tikkeetti isheen galfattee namitti waan hundaa xumurtee namittiin asitti badiin qabdu isa kanas waan kana dalagdee namitti mataan ishee akkuma teechetti jirti. Yoo barbaachisaa ta'e fidachuu hin danda'a takka. Lammaffaa irratti dammoo nikaa godhatanii gaafa nikaa godhatan sana guruuppii hidhinaan jette. Guruuppii hidhii naan jettu isatu si barbaada waan ta'eef barbaadamaan si hidha. Ani akkamittiin guruuppii si hidha innumti yaa hidhatu hin jedheen. Guruuppii sana ofuma isaaniitti hidhan. Hidhanii ka'aniitiin anallee aadirratti na godhan. Gaafa sanni kaaniin godhan. Gaafa deemichi ishee dhagahuu ga'u deemuun barbaadu naan jette. Isheen jechuudha maaliif ennaan isatu na dhoorge naan jette. Isallee karadhe. Waan biraa miti seentee bahuu ni dandeetti. Torban sadi ta'uu ni dandeetti maaf dhoorgitaniin jedheen. Laa anis biyyumarraa hin fudhadha akka isheen deemtuun barbaadu naan jette. Isheen illee deemuun barbaadu naan jette. Guyyaa hedduu irra deddeebi'ee gaafadhe asii namitti dammoo tikkeetti kana viizaa kana hojjette maalan jedheeni haalli nageenyaa xiqqoo sirrii miti naaf obsiin jedheen tole naan jette namittiin. Ati eegaa ati dhiifama kaayisille waan gaafadheefi eega jaarsi dhoogge ati walitti fidi jarru walitti dhufi
jaalalli bal'aadha yani eega jaarsi dhooke eega isiin hin dhufu jette kaayirootti kunoo eega namni dhufee ka'ee birrii fudhatanii namni keessi bira ga'ee birrii kennita mucattii hin dhufu siin jette birrii maa kafalteef takka lammata kunoo Sumayyaan fiizaa hin argine jettii dhugaadha fiizaan kaayiroo onlaayiniidha fiizaan baa guyyaa san murtee isiin irraa hafte harkaa qabda yoo qabaatte mee tamam qoyte siitu murafa dubbiidha takkaffaa irratti viizaan onlaayin bahee erga dirree xiyyaaraa geessee kaatee irratti rukutatte laakiin garuu viizaan onlaayin ta'u waan irratti ergamu jira maqaan jechuudha ni baha namoonni kaayiroo dhufan ni beekan wantoonni viizaa sana irratti ergamu jira dirree xiyyaaraa Itoophiyaatitti isa agarsiisan tikeettiin akkuma murametti jira yoommoo dirree xiyyaaraa kana seente as seente $25 kaffalteetuma viizaa onlaayiniidhaan bahi sana irratti rukutatteetiin hin baati akkasi tokko jedhe lammaffaa irratti jalqaba irratti qabdii kenne viizaan bahee erga ka'een booda namittiinis anuma bira galti yeroo sanatti naannoo tokko galla anis manfuruushaan gala mana yeroo sana jechuudha nama mana ishee beeku dhumitiire dura qabdii kennee fi itti kenneera qarshii kana namittiinis nan kaanne ishee kana dhiyeeffachuu nan danda'a tokko ittaan sudhaan bakka inni kaasitti yoo deebine inni kaasuun ni godhamee fi yeroo sanatti Sumayyaan bara 2024 ji'a 9ffaa irraa kaasee ji'a 10ffaa 11ffaa 12ffaa san mee barreeffama yookaan sagaleen Sumayyaa birrii kiyya naa deebisa ka jedhu yookaan sagalee isaa ta'u haa dhiyeeffattu tokko lammaffaa irratti mikinaatu waan kiyyadhaa yaa baduu dhiisi bakka arganidha dhoorganaan jette gaafattii tan kalas bakka Sumayyaatti jireenya keenya keessaa nuuf bayinaan jedha isaan jechuudha. Innis akkasinaan jedhe sagalee isaan hin qabu. Dabalataan immoo irratti ergitee ka jettuu fi irratti ergeetiin hin jira. Tikeettii san irratti amma nu kasirraa barbaannu tokkoffaa na uummanni illee silaalaa jira kasirraa barbaannu tokkoffaa akka gaafititti biyya kana nama biraa kafa gootii miti namoo ilmoolee fiduu beeku argaa jirta atillee atuu dhuftee na fakkaate biyya kanallee waggama dheeraa jira hin beeka warra nama fiduu kanallee hundaayyuu karaan beeku malee hin beeka gaafa haadha faadheetirraa eegalee jechuun namni kan dhufu eegale san durallee xiyyaaranii eega namni dhufee ka'ee dirree xiyyaaratti yoo nama waliin amanneen taate dirree xiyyaaratti kennitaa fi yookaan immoo siifidee dhufee fudhata birrii qabdii yoo fudhatellee rakkoo miti. Eega abbaan manaa jireenya keenya keessaa bayisiin jedhe eega isiin hin dhufu birrii kiyya maas si galchi jette ati namitti dallaalaa tanaa maaliif birrii kenne? Hayyee ila waan kun kan kenname birriin kun akkamii dubbiin afitachisi dhiifama erga waan hundi xumuramee guyyaa isheen deemtu torban lammaffoo dhuftuutitti qabameef guyyaan lammaffoodha. Gaafa san galgalatti qophaa'e jedhee irratti erge Sumayyaa irratti. Namittiin dammoo tikkeettiin muraa birrii as kennette nama na bira jiruudha kenneen jira. Sumayyaatti una bira eerti waliin galuu osoo hin taane walitti naannoo tokkodha. Kennee fitiin jira birrii kana amma erga waan hunduu xumuramee jidduma isaan keessatti Sumayyaa yaada jijjiirte. Yaada jijjiirranii itti yaadin jedhee Sumayyaadhanis. Namicha illee nan karadhee feddu waan kana jalqabarrayyuu kanarra jirti intalli kuni waan asitti simiitu tokko hin jiru oofee tan asitti illee wal arguu ni dandeettani akkana jedhee namichi hubachiise hin dide namichi hayyee kalaas nan dhiise namittiidhanis dhiisin jedheen yoo isheen dammoo as keessatti Sumayyaan na fiduudhaaf akkana jette kun dogongora ani guyyaa tokko akkas jedheen hin beeku. Namichaan dammoo fedha isaaniitiin walitti dhufan ka gargar bahammoo fedha isaaniitiin erga namicha kanaanii gargar bahaniitiin dhufteetiin wal loluu eegallaan akkana naan jettee naa himte. Ramadaanni dhufu darbe kun waggaa kanaa wal loluu eegalan Sumayyaa yookaan biyya kanaan dhufuu barbaada namitti san deebisinaa dubbisiinaan jette. Gaafa deebisinaa dubbisinaan jettu namittiin kun waan kana dalagdeetiin hin jirti. Yoo akka haariyaatitti sii dalage malee ka duraa badeeraa naan jette namittiin. Mikinaatuun badii kiyya osoo hin taane badii kan keessanidha. Sumayyaan dammoo yaada jijjiirte yaada dhufuu kana hagam turtee jijjiirte. Isheen immoo yeruma san jijjiirte akkuma nikaa godhattee guyyaa lammaffaa sadaffaatti jijjiirte yaada kan. Eegas deebitee dhufuuf hoo hagam turtee? Dhufuudhaaf dammoo ittiin naannoo 6-4 6 erga namichaan wal loluu eegalanii
addaan boosoon ta'an erga wal loluu eegalaniidha. Kan nan dhufanaan jette deebiteetiin hin jechuudha. Amma wal lola isaanii kanatti illee rakkoo isaan gidduu jiru nufurra jennee yoo yaalnu ustaazota hojii yoo gaafa namicha aadii goonu namichi dhiyaachuu dide. Ana ammoo sin ilaallatu naan jedhe namichi ishee fuudhe kun jechuudha. Isheen dammoo rakkoo ishii waan hundaana himataa turte. An dhugaa hidhee akkan irraa fudhadhuuf jechuudha. Birrii dammoo garee walitti qabdeettus garee sanis naafaa fidduu birrii kennanis naafaa fidduu tokko. Lammaffaa dammoo aliin birrii kana isheedhaaf ergee qarshii 10,000 isheedhaaf ergee ani achi dura kasiyoosii minaamin ergeef hin ture. Hanga biyya jirtu waan danda'uun cinaa dhaabbataan ture jechuudha. Biyya namaan deemanaan jetteennaan. Waan isheen qatarratti ishee gargaaran ture. Hatta isheen onlaayinii irraa yoo dhabamte nama onlaayinii irraa Itoophiyaa fayyadamuun bilbila kanarratti bilbila akka isheen onlaayinii irra galtu hin jedheen. Isheen biyya namaa ta'echa akka nama Itoophiyaa jiruutitti na dubbisaa turte jechuudha. Biyya alaa jirti garuu. Ani hoo paaspoortii kanarratti ergi bakka biyya aramaan deebennaan karaa narraan deemin jedheen. Karoota biyya arabaati jechuudha. Akka biyya jirtu gargaaran ture tokko. Lammaffaa irratti dammoo waan kanarratti ani ragaan qaba waan namittiin hojjette irratti jechuudha. Jechoota jedhame hunda jechoota amma jette kanarratti dammoo ragaa kanaaf fiddu tokkoffaa irratti gareen ani ijaare sana tokko. Lammaffaa irratti dammootiin ani koottu jedheeni guyyaa fi barreeffama wajjiniin jira. Fakkeenya bara 2024 bara 2025 jedhee barreeffama jira. Yeroo jalqabaa sana isheen birrii kiyya Sumayyaa naaf deebisii hin barbaadu kan jettu akkuma viizaa kana natti kenniteetiniin osoo viizaan kun hin hojjetamin naaf deebisi ka jedhu ragaa naaf fiddu. Mikinaatu bilbilli kiyya kanuma duraanitti jira itteerti waan ta'eef jechuudha. Okay. Galatoma adde Sume. Warri gaazexeera jirtanillee yoo gaafii qabaatanii gaafattanii dubbiin manguddummaa yoo laalan wal fakkaatti moo wal hin fakkaattuu laalanii aariidhaan jechee tokko wal haa kaadan malee dubbiin wal fakkaatti. Isinillee warri jala kana jirtan hundi keessa warra sammuu qabu namoota gurguddaan walitti nu laalaa jira. Sumayyaan anamma warra asirra jiru manguddoota wannoo kenna. Sumayyaa ati jaarsatti barbaadetu biyya alaatti ofa hojjettee homaa rakkoon qabu garuu nuti wanni sirraa barbaadnu tokkoffaa tikkeetii bara san keessa maqaa isiitiin murteef ragaa biraa guddaa icciitii keessa hojii nyaattee hojii hin barbaachisu. Ragaa yoo tikkeetii san qabaatte homaa rakkoon qabu hojjattee isiitu dhufin illee achirra dhaabatanii wannoo ta'a. Ragama sirraa barbaadna namitti miti namni akka hiriyaatti illee walii gala waan ta'eef raga tikkeeticha qopheeffadhu. Lama isiin ofii hafu yoo dandeette abbaa manaa isii kan jireenya keenya keessaa bahi jedhee yoo dadhabde mootu sagalee isaati kanuma kun lamaanuu siif gahaadha. Sumeen amboo mootu ati namni nama dura xiqqashoo umriin namarra jiru waa hunda namarra hubannoo qabu namaa filatuun abbaa manaa namaa filatuun biyya namaa filatuun oma hiriyyaan kalee walii qabdu sanillee karma sanitti hubatta waa'ee heerumaa nama sheekaa si ilaalu biyya faranjii si ilaalu karma kanaan hubanna ummanillee akkasumatti hubadha namni hiriyyaan waa marate wallaa akkasi nuti araara barbaanna waan ta'eef anamma namni hiriyyaa gee tokko maarqos osoo dhufe asli haadha faaxees fuudhuu fi kaayiroo jirtaa miti naan jedhe yoo taateef hin taatiif jira yoo siin taane siin taatu amala akkana qabdiyyaan fakkeenya la misaalee no malee no kun kuriyyaati maqaa jira lamaanii kaaftannan jeena for example no Ameerikaa jira biyya kanan beeku dubartii azirtu osoo na gaafate amala isin qabdutti maaliif arri duniyaadhaa boru akiraadhaa jechuun qabrii kophaa kiyya seena namni yoo na gaafate odeeffannoo qulqulluu namaa kenna achi qabii as qabii kayoo dhaqee gaafatan ittiin sarfan kayoo boru dhufe arguu jechuun sunuma akkasiititti hubanna. Namni sun bakka san haa jiraatu haa jiraachuu dhabuun nasiiba kanatti hubadha. Sumeen yoo tikkeetii maqaa isiitiin jiru lakkoofsa nambaraa wannoo keessa jiru kafiisaa onlaayinii sarara keessa jiru tiimii isa wajjiin jiru fidde homaa rakkoon qabu birrii dallaala nyaate yoo qabaatte amma tokko wannoo mucayyoo yoo qabaatte wajjiin gargaartaa. Yoomchi yeroo koo qabaatte yookaan yoo jireenya bareedaatti irraa siikaatti illee jechuun waan ati nyaatte hin qabdu. Kun kanumaani warri gaazexeera jirtan dubbii jaraa kana dhageettanii wanni gaafattan yoo jiraatte fi yaanni kennattan yoo jiraatte obbolaa lamaantu
والله بيوان في أبو مصعب جراتني كان هدول أبو مؤاس لقيتني Ani deemaatiin jidduutti hospitaala hojii deemaan deemuu jira dubbii dhibbarraan dhaggeeffanne beektu amma kayitu yaa guutuutuun dhaggeeffanne sumeeyyaa duraa malee. So jarri kun akka jedhan waliin turan sumeeyyaa lachuu. Dubbii sumayyaa eega dhaggeeffattanii aarii keessa jechoota wal haa gurganiyyuu malee wantichi sirrima hiriyyaa ta'uun fiizaa walii hojjetu birrii walii kennuun jaarsa walii filachuun biyya kaayiroo filachuun yuroop filachuun sirrima. Kuni waan fuudhaaf heerumaa keessatti namni waluma gaafataa biyya deemus wal gaafataa kun yakkaa miti nama sobuu miti. Yani kootu biyya tanaan jira jechuun san waan gartee himataanii mitilleedha. Amma ijoon isaanii waanuma birrii kana malee fuutee heerumte abbaa manaa san osoo heerumuu baattee na nyaatee na shawwadeette san himachuu hin dandeessisileeni. So amma waanuma jidduu birrii tana kallatti birrii tana kallattiidhaan itti kannite moo namatti kannite moo ragaan itti kannite kunis waan ifa addaanaa bahu qabu beektu. Akkaawuntii suma jiraatan dubbadhu Marqos. Akka namni baay'een isii hubachaa jirutti ijoo guddaan eessa jirti ka jedhuufi amma Sumayyaan Tasfaayee ka jettu qarshiin suni dhuguma dhufeera. Garuummoo viizaa sana hojjedhee tikeettii kuteetan kana gidduutti mucayyoon erga viizaan sun hojjetamee xumuramee booddee yaada jijjiirte. Dubbiin achi jirti. Dhugaadha yoo erga viizaan hojjetame wanti sun already birriin kenname yoo mootummaafis kaffalamu abbaa barbaade isa kaffalamu hojjetamee lafa jira jechaa jirti. Erga hojjetamee lafa jiraate isheen kana gidduutti yaada jijjiirte. Ani immoo birrii sana eessaa fuudheen deebisa yaada akkasii of keessaa qaba akka nu badhetti. So waan sana mirkaneeffachuudha jechuu barbaadeeti. Itti fufaa Ayyee. Ayyee anis Sumayyaa Ambooti dubbiin Sumayyaa Amboo. Sumee Amboo eega Sumayyaa viizaan hojjette. Ameera hojjeta. Sumee Amboo ragaa jirta. Eega Sumayyaan yaa viizaan hojjette. Isiinuu kaayiroo kootu siin haa jettu. Atuu haa hin deema jettu. Waliigallaanuu biriin ergame. Karaan isii kunu dhugaa isii fakkaatee atuunu haa jettuuni waliigaltee rageettanii birrii 240 baafte. Eega viizaan si hojjamee tikkeettiin si muramee maaliif hafte? Dhaggeeffadha asirrattis deebii. Gaafa ustaaza sana walitti na fiddu kaayiroo dhuftaatii siifan hojjedha jette. Sumi akkam ta'a silaa heeruminaan akkamitti immoo heerumiyyattaa si viizaa hojjetaa jirtaa? Maalidha naan hin hojjedhu qoy garuu immoo akka namni sun siin shaawwanne anillee atillee ragaa lafa kaayyanna maal jettaan gaafa nikaa godhamte akka ustaanni sun boodallee rakkata sitti godhee biyya keessatti sin ganneeti biyya keessatti akka hin rakkanne anillee akka waan waraqata si hojjedhutti sagalee ragaa lafa siifan kaa siifan ergaa atillee ragaa lafa kaayyadhu ragaa maal jettee lafa kaa'atta maal jettee rikoordinaa qabdaa baqqaan kaayiroo afeeraa kaayiroo hin dhufu jedhii jette hayyee jedhee ka'ee eddan nikaa godhamee Sumayyaa birrii kun deebisi kan jedheen birrii maaliin si deebisa kuno akkana itti miti ennaa sana si kadhadhee dadhabee hin diddee miti naan jette. Sumayyaa akkana waliigalteen keenya akkana waliigalteen hiriyaa duramaaf akkas naan jetteen jedheen tayyib edda akkas naan jettee fidi viizaa hojjette fidi tikkeettiin jedheen tikkeetti fiduu didde achumaaniin hawwasa biriddiinitti dhaqee himadhe meeqa sirraa nyaatte naan jedhan 220 ennaan birrii haga kanayyuu miti kaayiroo dhufuuni meedikaala itti sagalee naa qabdanii jira biraan qaba meedikaala birrii 20 baas birrii 20 meedikaalli viizaan birrii 100 tikkeettiin birrii 100 walitti birrii 220 hin jiru jette ishi ragaa fidi kan meedikaala isa achuma teessee birrii 20 bitte garuu hin jirodha warra gaafadheen turanii warra kaayiroo keessa jechuudha bara 2025 amma otoo hin taane fidi ragaadhuma tikkeettii murte sana fidi rakkoo hin qabu. Ani sirraan bu'aan jedhen dura waggaa tokko dura bilbileef jechuudha. Hin jiru tikkeetti nan dhabe viizaa nan dhabe yoo isin dandeessanii dhugumatti galatooma jaza kan lakeeran haqaaf dhaabbattu miti viizaa dhuma sanaa fi tikkeetti sana fida harkaa fuudhaatiif fida kanadha dubbiin jirtu. Isaaq dubbadhu jidduu addaan sekote. Gaaffiinan gaafachuudha jedhamoo immoo dubbicha akka walitti dhufeenyaatii fi akka waa walii sobuu wayii of keessaa qaba beektaa. Angaruu akka nama kaayiroo ture tokkotti bara sana keessatti namoota hiriyoottan keenya fiduudhaa fi waan tokko godhaa turre. Dura
nama kanaaf biizaa hojjechuu nama kana achas fiduudhaaf namaasi hojjetu birrii bakka inni amanu sana keenye kaane namni sun dhufee jennaan birriitti kennina. Akka nama Kaayiroo keessa beeku tokkotti jechuudha. Akka nama namaaf hojjetaa tureetti hundi keenya iyyuu beekna. Erga immoo ansila Sumayyaa kanan gaafachuu dhufe ati hoo erga nama biraatiin hojjechiisaa jirta ta'eeti namni siif hojjetu sun immoo dursee birriin fudhatu namni sun erga inni as dhufee kee birrii fudhata maaliif birrii kee kennite erga birrii kennite immoo tikkeettiin ammoos immoo biizaan Kaayiroo tikkeettiin dura kutamee keetti natti fakkaata biizaan kan irratti dha'amu akkasii irra caalaa seerri biyya biraa adda adda waan ta'eef dura tikkeettiidha kan kutamu akkan beekutti jechuudha tareetii yoo seerri isaa jijjiirame hin beeku. Amma immoo akka mucaan jedhaa jirtutti Sumayyaan numti kuni namni kun akka inni nu amanuu fi anoo hojjedheera jedheen sagalee siikaa kan jedhudha wantichi waan wal amantaadhaan godhame waan ta'eef xiqqoo siin rakkiseen gaaffiin kan koo sumeedhaaf Akkuma isheetti shawwadanii fakkaata. yaa akka namatti walii sobanii namatti shawwadan wayii fakkaata. As keessatti of eeggannoo nuyiifuu barnoota taati. Ansumee wanta si gaafachuu qabu nama kana nama hojjetteefiif kana hojjechuuf dhiisu. Sabraddiin Tu jiraatan Lulaati. tu san jiraatan Ilili darba Abu Sabraddiin qo'ee dubbii jalqabarraa waan sireessu qabaa jedhe. Abu Sabraddiin ilili darbaa yoo hafte tabira. Ilili malee lafan agarru. Itti fufi Isaaq. Tikkeettii kana kutuudhaafiif isiidhaaf biizaa hojjechuudhaafiif dursa ituu wanta sana hin argin maaliif birrii kaffaltee yoo birrii kaffaltee mucaan kun immoo hin dhufu jetteetti kisaaraan kun kan sii taamoo kan kee ta'aa kan jedhu gaafii gaafachuu barbaade. Abu Sabraddiin waan sirreessu qabaa jedhan. Salaamu alaikum Sabraddiin tiseenaa kaa. Waggaa lama dura. Waalaikum assalaam. Lakkii xiqqoo jechuma boleetiin xiyyaama maqaa kiyya kaasee dubbatte kana irratti waa sirreessuu barbaada. Inni sun maali? Waggaa tokko dura na dhuftee natti himatte Sumayyaan Tasfaayee dhuftee ji'a lama sadii natti fakkaata. Dhuftee natti himatte Sumayyaa Amboodhaa tun. Gaafa isin walii kennitan isin walii saahibaa ani isin biran jiru deemaa isinumaan fitadhaadhaa akkuma walii kennitan fitadhaadhaa an dubbii tana keessa seenuu barbaadu jeen hunoo as jirtisi. Taakka jeen. Inni lammaffaadhaa deebitee ammallee dhuftee online irratti waan isaanii kana kadeemu arkee hatta Sumayyaa Tasfaayillee walitti araarsee kennaa wajjinillee yaaleen ture. Ammoo Sumayyaa Amboollee na dubbistee na gaafatte akkaataa dhufichaaf kanallee na gaafattee turte. Yeroo isin na gaafatte san keessatti ani ni beeyta gaa namni nama fidaa jiraasi biyyarraahi. Waa hundaa'uu eega namni sun as seenee Itoophiyaa irraa dhufee as seene boodarraahi kafaltii irraa fudhatama. Eega gartee Kaayiroo seename booda jechuudha. Anama nama akkasittiin fida eegaan fiduu eegalee jechuudha. Isaan dubbiin isaanii wal keessa deddeemti. Waa hedduu walitti himatan. Si galeemi. Kanaafuu dhimma kana isinmaan wajjin fitadhaa jeetiin taraa duraa akkasitti deebisee waa'ee kanaa gizee akkaataa dhuficharaa na gaafatte malee dhimma kana keessatti akkasina isaan jidduutti akka wal hin harkifnee hin barbaada. Dhiifama. Ani isaan lachuutu obboleeyyan kiyya natti himatti dhugaadha. Lakki deemaa isinmaan fitadhaa isin jidduun seenuun jeeni akkaataa fiizaa nama. Ragaa akka rayyaa mannee maqaa keessa qulqulleeffatu dhutaniifi. Hin barbaadu doktoraan dubbiin fadhu saniifi. Waan sirreessu qaba jennaan bar waan nu gargaarta waan jiruse. Lakki kanuma sirreessuudhaaf. Waa isin gaafadha seerri waa isin gaafadhame isin warma masrii nama fidudha jechuun waan seerri gartee siin lafa keessa immoo namni dhufaa san akka fadhe duratti tikeeta muruuf hin danda'u maallaqa kafalee eegasii fiduu nama wal amaneetu jechuun yoo wal amane namni durattis fudhachuu boodattis fudhachuun seera gartee biyya saniiti moo seeruma namni dhuunfaa nama fiduuti kun. Lakki hoggaaf kanadhaa isinii hima. Kana isinii hima. Biyya kana dhufuuni higgaawii higga waxxino. Namni 14,000 as jirtan namni biyya kana dhufuu barbaada. Higgaawii higga waxxi jechuuni xiyyaaraan dhufta, paaspoortiin dhufta, fiizaa qabda, mootummaa achi barabbartee dhufta. Higgaawii higga waxxino. Kanaafi
dirree xiyyaaraa keessaa si deebisuu Tole. mala ka Itoophiyaati ka asiitii si deebisuu mala waan ta'eef gizee nama kee ijaan argite kafalta. Anamma mucattiiti hiriyyaa kiyya nama waggaa kana waggaa 11 biyya kana waliin turre fide ijoollee Abu Sabraddiin isa fide Abu Sabraddiin meeqa haga Sabraddiin fa'aa duuba deebi'an hin beekani tiyya yeroo sadi Finfinnee deebisanit Jiddatti yeroo 2 deebisanit yeroo 5ffaa dhufte jechuudha. Namuma hiriyyaattu fide jechuudha. Isin galee miti. Tole. Kana waan ta'eef higgaawii higgawatti no. Yoo namni achitti waliin kominikeetii keessa dirree xiyyaaraa keessaa qabdu sun guyyaa san hin jiraanne yookiin ijaan waan sodaatu yoo jiraate gassi deebisanii silkii keessatti deemtan waan ta'eef wanni sun gizee wanna koodii itti naqan osiin baatu fiilan. Asirratti waan sirrii amma Kanaaf dhagee waan duraan haarawaa takka waan gartee duraan jiruu fi informeeshinii namni jirullee garaagara. Anaa isiniif hin adda baasaa. Jalqaba fiizaan yoo itti dhufuu baatte yoo baafameehu hin kafalamu. Hin kafalamu fiizaan jalqaba yoo gartee itti dhufuu baannaan. Tikeenni yoo gubate garuu deebitee adabamtee adabbii akka lammadatti wanni godhuuf ni adaba si adaba. Si galeemi ni adabamta ni qarshii jechuudha. Zerima xiqqoo guutuun kafaltu. Guutuun kafaltu. Amma ijoolleen tiyyaa gisee dhuftu san tikeenni gubatee akkasitti adabbii goonee deebifne taraa miqa yaallee ni beeytaatillee jechuudha. Fiizaan itti dhufuu baannaan siin kafalchiisu. Amma wanni Anuu yeroo shan adabamte gadda gaafa ka'ee dhuftu. meedikaala amnaamna jettee Yeroo shan xiyyaara jalatan. Yeroo shan meedikaala jennaaniin meedikaalli hin jiru jeen. Isin galeemi meedikaalli hin jiru ammoo fiizaan akkaataan isaa akkana akkuma walii kan ittiin irratti suutaa deemaa wal gaafadhaadhaan jeen. Dubbii tana keessaan fixuufillee sila yaaluuf barbaannee turre diddee ol deebite as gubbarratti inshaallah rabbi isin gargaaru fixa. Aariif jidduun nan godina haadhaa jechuun fedheeti awwanni nan yeroo san na gaafatame beekaniin deebisee kanuma galatooma. Yeroo gaarii qaba. Ustaatii famana godha maqaa keessan kan hin kaase ishiin hamma na gaafattee viizaa waggaa barreeffama waggaa tokko sanaa fidattu jette ani biyya keessatti silkiin irraa fudhatameera jechuun jecha ragaa ijoo kaayyadhe sheer godhe ijoollee irratti sana bilbilli koo badeennan ragaa ijoollee irra kaayyadhe sana fide ishiin waggaa tokko duraa fiddu ragaa innaanini ennaa sana bara 2025 jalqaba anis isaanitti iyyuu himadheera jechuufan ragaa dhiyeeffadhe kanuma maqaa keessan dhahe malee dhiifama naa godha. Amma akkas jettee qofa dhooytee miire waan deebisanaan si kan hin deebifne obboleettiin teessumayyaanis zannii baduu malti iddoo tanatti si galee namni zabana warra waa hedduu takka jira kai akkas inshaallah luulaa bakka si deebisi doktor. Viizaa dhuma harkaa fuudha isa cite sana tikkeetti ragaa fiddu kanuma harkaa fuudha. Abdii Geetaachoo dhagaa turte mootummaa yaa carraa kennina. Ainiin dubbadha ko. Dhaggeeffataan ture garuu haa dubbattu ka. Abbaan hin carraa. Tokkoffaa irratti maal beektaa? Sagaleewwan kiyya guutuu wanta ani irratti erge guutuusaa jalqabaa ni qabdi. Qabaachuun ishee dammoo kan ijoolleen isheedhaaf sheergu ani fi ishee waliin haasofne waan tokko namaaf sheer godhaa turte waan ta'eef jechuudha. Tokko lammaffaa irratti ani silkiin kiyya Oppo ture. iPhone irratti dhiyoon dabarfadhe jechuudha. Waan kun ni dhufa jedhee wanti hin qabadhe tokko sin jiru tokko jedhe. Lammaffaa irratti dammoo ani isheedhaan waan kan akkana goona jedhee kan rabbiin na argu guyyaa tokko isheen mari'adheen beeku. Yaada kanarratti warroonni jaarsi isheetii fi gaafa isheen wal dhaban walitti araaranii kan akka Bilaal fa'aa ni jiranii isheenis ni beekti. Guruuppii faana osoo walitti araarsuudhaa fi manguddoo irratti himataa jirru waa'ee viizaa kanaa kaaste jararratti. Yoo waa'ee viizaa kanaa kaastu maal jettee ani sababa isaatiinan Kaayiroo hafee jarris ni beekan jechuudha. Sababa isaatiinan Kaayiroo hafee waan ta'eef birriin kun akkasitti badeeraatiniin. Akkatti biyya keessatti Luulaa deebisaa. Luulaa ababaa darbee yoo akkatti biyya keessatti na gargaaretti hin jiru jette dubbatte. Yoo akkas jettu moo angaree keessan jira waan ta'eef waa'ee birrii viizaa san barreeffama ishee isin agarsiisuu hin danda'a. Waa'ee viizaa ani kanan kaasee dubbadhe guruuppii irratti akka namichi na gargaaru fiidha malee waan biraati fi miti kanan ani dubbadhe sumayyaayii. Yoo na gargaare ammuma na gargaaruuf malee hammeenyaaf miti kanan dubbadhetti barreeffama sana barreessitee kaatee dhuftee gara keessattiinis kanan ani maanguddoo irratti kaasee namichi na gargaaruufan erga na gargaaru dhiisee tureetiin hin jira sababa isaatiinidha kanan ani hafee kanaaf rakkoo kiyya jarri isinaaf haa hubatu naan jette barreeffamni ishee ni jira. Sagalee bilbilaadhaan isin afaan haasofteetiin hin jirti jechuudha. Lammata irratti dammoo akka ragaatitti
ani bilbilli kan kolleeji jiram haati viizaa kana dalagde tarii laayivii kanas arguu dandeetti tarii dammoo namni kaayiroo keessa jirtan qaamanis gaafachuu ni danda'an ani isheen beeku saba biraati isheen saba keenya iyyuu miti Oromoo iyyuu miti jechuudha. Dallaalaa moo? Viizaa kana dalagde ani moo kan na fide namuma micayyoo ta'e san fide santu na fideenan maqaas dha'uu baadhu jechuudha. Kan na fide moo yeroo san 1,180tti sababbiin inni gatii saniin na fide firadha waan ta'eef abbaa manaa kiyya faana. Sababa saniif gatii saniin na fide. Malee warroonni gaafa sana ana faana dhufan ijoolleen Abu Sabraddiin ka dhufanis ni jirani gatii isaan kaffalanii dhufan ni beeka waan ta'eef Abu Sabraddiin illee jechuudha. Intala takka kan inni biyyarraa fide jira gaafa sana ana faana. Rakkoon qabu kayri illee isuma fide facaatu international nama fide. Kan anaan na fide isadha. Inni na fiduu saayyuu ani san beekuan. Mikinaatu tokkoffaa tikkeettiin achitti na ergame lammaffaa dammoo viizaan online ta'e bilbilaan naaf ergame waan ta'eef jechuudha. As ergame viizaa. Ati ka ofii irraa dhufte kana dhiiftee maaliif amaara bira ani geessitee tokkoffaa irratti isan beekuan tokko namicha jechuudha. Waliin beeknu ana. Naaf inni haasaas waliin qabdi. Fira abbaa manaa kiyyaattu na fidee jette. Osoo firri abbaa manaa keetii jiru hiriyyaa ta'e maaliif dabarsee amaaraa kenne? Tokkoffaa irratti maaltu jira beektaa asli ani tokkoffaa mucaa kana waliin beeku tokko jedhe. Lammaffaa irratti dammoo ani as ga'eennaan namni wal beekumsa walirraan haasa'u jira miti akkana jedhee itti hime. Asuma erga dhufne wal baranne jechuudha. Itti meennaan rakkoo hin qabu naan jette namni sun ni jira. Amaaras miti mucayyoo waan akka guraagee wayite jechuudha fan amaaraa dubbattu malee. Ragaa isattis nan qaba ishee sanallee qaamaan fidachuu hin danda'a jechuudha. Isheen gaafa jalqaba miidiyaa kana dubbii kana miidiyaa irraan baatu anaaf isheen nagaa walitti qabna. Nagumaan waliin haasofna. Garuu nagaa walii haasofnu malee dudduubee kiyya waan tokko jette Allah waale maniin dhagaa irree ijoolleen naan jedha malee dhufeetiin jechuudha. Anatti moo jechuun waa'uma gaarii wayii haasaa turte waasaappi ishee amma kana iskiriin fuutee nu agarsiisuu dandeetti waan nuti waliin haasofne jechuudha. Waan danda'uun biyyatti gargaaran ture. Ishee kana jechuudha. Gaafa biyya namaa tullee akka nama biyya keessa jirtutti nafaan haasa'aatiin hin turte. Biyya namaa jirtittu yaanne anaraa viizaa gara biraa dalagsiisuuf aniyyuu akkuma gargaarsatti noormaan maktaba wayiitti kenneef jechuudha. Kontiraata. Luluun eessa deemte jira dubbii jalqaba irraa eessani eeshi. Kanaaf jecha birrii akkamitti itti kennite ka jettu irratti tikeettiin dura viizaan ni hojjetama. Viizaan gaafa hojjetamu viizaan onlaayin ta'a. Yoo viizaan online hin taane dirree xiyyaara kaayiroo dhufte irratti rukutachuu hin dandeettu. Viizaan jalqaba hin baane jechuudha. Viizaan jalqaba online ta'e boordi irratti mul'ata waan sirra ergamu jira jechuudha. Tikeettuma faana sirra ergama bicaa waraqatii gaafa sana anishuma biraayin goree namicha irraa jechuudha. Namichi dirree xiyyaaratti fidee dhufe kan koollee viizaallee kan intini sana bilbilaan baay'ee sana tikeetti illee bicaa waraqatii illee hunda saayyuu isumarraa bu'ee isuma fuulduratti namicha irraa fuudha. Namicha ituma dirree xiyyaaratti natti fide kan koo jechuudha. Tikeettiin sun hin jiraatu meemma. Kiyyaas hin jiru kan isheetis hin jiru. Ana bira hin jiru. Garuu namni kan hojjete ni jira sagaleen namittiitis ni jira. Erga ishiin dubbii kana kaaste kanan ani irraa waraabbadhe namitti irraa jechuudha. Miknaatum ana bira ragaan hin jiru gaafa ragaan hin jiru bartu isheen maal naan jetti Sumayyaa ragaa tikeettii yookaan viizaa kiyyaa sannii qabdaayii namatti himadhaafan namichi silaa na miidheeraa ana biraa badeeraa naan jette. Laa waasaappii kee kaan irra gari kanarratti sheerii naa godhiin jedheen. Ishumaan jechuudha. Anayyuu na barbaachisa sheer naa godhiin jedheen isheedhaan. Cal jettee si bira hin jiru jettee ammallee qulqulleeffatte dubbii. Laa ani bilbilli kun haariyaadha. Tokkoffaa yeroo san waasaappii Dubaayidha. Bilbilas jijjiiree fakkeenya yoo namni senjara banee agarsiise waan tokko hin jiru. Kan telegiraamarra waliin haasofne yoo telegiraamarraan badu satat gootee haqxeen hin jirti. Telegiraamarraa. WhatsApp irraa qulqulleeffattee kanuma baatee viidiyoo ishee waraabdee qofaan isheen argeen jechuudha. Bas kanaadha. Mucattii tan irraa fidachuu hin dandeettu tikeetii. An sagalee isheedhaan hin qaba. Maala si godhuu danda'a naan jette. Isin banee agarsiisuu nan danda'a. Yenee xifaata lama yennaan tikeetii. Ana amma gaaffii suma silan si gaafadde nama fakkeenyaa sumee tikeettiin kutamee dhiisee namni sun dura ituu birrii of biraa hin kennamin namni dhufu sun utuutti hin kennamin ofiin kutee kee fidaa. Kisaaraan isii asirratti kisaaraan keetiif kisaaraan sumee asirratti maali yoo kassaruu ta'ee jedhamu caasisan akkasarti yoo sin yaada jijjiirte jetteeyyuu abbaa tikeetti sana hojjechiisetu iyyuu kassara malee ituma kassarame amma kanan kassare kana ergasiin didde amma kanan kassaree kana naa kaffalaa jetti malee birrii kana hunda birrii ittiin dhuftu kana hunda situu didee jedhamee hambifamuu hin danda'ama akka yaada kootti.
Ayyee kanarratti immoo maaltu jira Wal beektaa? amannaa itti kan ta'e bardoor. Tokkoffaas gaarii Amma biyya kanaan sakkumeeni beeku. mucattiin walitti dhiyaannaa itti kennee jette namni walitti amanu birrii 200 miti sanii ollee walumatti kenna rakkoo miti garuu amma sumeeni dubbii kana ka jalaa si baasuu fi tikkeettii namichi Ilaalaali murte gadi yookiin gaaffii namichi tokkoon si raafiduu qaba. gaafadha asirratti. Okay? Kaameraan duuba haqadha. Ni mul'ata? Ayyee barreeffamni kun kan isheeti. Sigalee kan Sumayyaati jechuudha. Sumee kun akka ragaaf akka inni na miidhe naaf baraniifa waa'ee gurbicha viizaa dubbadhe malee waa biraaf miti. Yoo na gargaare asumatti yeroo dhiyootti na haa gargaaruu jette. Hayyee erga viizaa kanan agarree akkamittiin dubbachuu dandeessi? Akkamittiin namichi anaan na hambisee jira jettee manguddootti himachuu dandeette gaafidha. In ergamneef miti, in beektu miti viizaa kana sababa isaatiin hin dhufne miti, hin hafne miti. Akkamittiin akkana jechuu dandeechi uummata irratti tokko. Okay, sume amma karaa barka nurraa dubbii kana gabaabsee isin dubbiin dhugaan abbaa dhugaa qabu yoo ammati waan kana keessa harka hin qabaanne ta'e namitti irraa tikkeetti masan qofa nuuf birrii dhiisi. Ani namitti yoo feetanii isin warroota as keessa jiru wal isin qunnamsiisa. Lammaffaa irratti ishee waan naan jette sagalee ishee isin hin dhageechisiisa. Yoo feetan immoo isin waliin isin qunnamsiisa warra as keessa jirtan. Sagalee mitani biizaa bichaa arguun barbaada sumee obboleetti koo wanti irratti wal lollu hin jiru biizaa fi tikkeetti bichee fidi isa ragaa minaamina jettu sana atis silkii lama biraan qabu kennaa fi booniyyee galcha isa atis immoo sagalee isa wallaahi billaahi watallaahi sagalee biizaa waraqata waan hundumaa ragaa biraan qabaa beekaan sitti erguu dhiise malee seettes ragaanan qaba kanaafuu kennaafaa ol galchan silkii lama biraan qabu an biyya keessas biyya alaas taa'ee sittaasaan turre biyyuma keessan jira. Innaa sana jechuudha. Kanaafuu ani waan sirraa barbaadu dubbii qararrabanii waan biraa dubbachuu miti obboleetti kiyya qaalii. Ati tikkeettiidhuma kutamee biizaa kutamee cinaa dhiyeessi haasaa keenya goolamnaan. Haasaa biraan barbaadu. Sumee amboodhiis. Amma warri hundi keessanuyyuu warri jala kana jirtanillee ustaazillee dubbii argitanii. Asli bakka kanatti akka ragaatti an sagalee namitti nan dhiyeeffadha. Tokko lammaffaa sa'aatii kana keessatti namitti argachuu dandeessan ani wal isin qunnamsiisuun hin danda'a. Guyyaa itti nuu qabii tikkeettii nuu fidi. Yookiin immoo tikkeettii hin qabaanne dhugaan ilmoo rabbiiti ta rabbiittu caalaa walitti isin aarsan akkuma 200 waliin dhabina. Tikkeettii namitti yoo hin finne yoo isin wal jiru taate maktaba irraa murte nutti haa himtu anuyyuu hin baasa. Dhugaan dhugaadha jechuudha. Ani namni dhuguma kana na jibba. Yoo tikkeetiin hin jiraanne oo mucattii tana oo sheekicha jettantu dha'e oo namitti dha'e oo si dha'e dhugaan dhugaadha tikkeetti yoo hin jiraanne. Nomaa isinii gochuu hin danda'u isin hundaa isin jaaladha. Soo kanaafi tikkeettiin yoo hin jiraanne sagalee hin barbaannu. Dhugaamatti asii dhiifamallee namoota gurguddaatu jira. Amma akkuma wantichi konfiyuusii nama godhu isheen sunis dhugaa qabdi isheen kunis dhugaa qabdi akkas of fakkeessan lamaan isaanii. So wanni isin lamaan gargar amma isinleen haarawaa isinu nyaatamu malaatu baatii takkatti waan kana seenuun dogoggora. Namni biyya kana albee qara lamaati. Waan kana kan isinii qulqulleessuu danda'u nagaa kan isinii baasuu danda'u sumayyaallee sumayyaa lamaanuu garaan keessa qabutti fayyuu danda'u ragaa tikeettii sana akkuma taatanii barbaaddanii siistama amma gadda barki haraginni akkasinni arrabsu wanni tuquu didee fi maal jedhee nama hunda arrabsee ganda hunda arrabsee ijoollee arsii hunda arrabsee wanni tuquu didee maali tikkeettii mure fiizaa ergeef yeroo 3 gaddeebisan abdii isinii galee miti birrii 150 deebiseef waan harkatti hafte waan sila ofii nyaatu san darbeemmoo wanni gaafii nutti ta'e godhee jechuun waan warri fi deemsi wanno akkana ta'e haalli Dubaay kun badeef gaddeebi'e malee inni kara ofiitii waan danda'u godhe. Kanaafi sumeetiyyaa ati guyyaa itti isinii qabna mucattii irraan wannoo jette ta'a amaarsee son tikkeetii gaafadhu yookiin ofiisa isin irraa murte qofa gaafadhu maqaa isii guutuu qabanii baraawwajjoo itti naqan yoo murame olbaa yoo muramin birrii tikkeetitii fiizaa namitti kaayiroo biyya namni hunduu walqixa jira funyaan qabne nuu irraa fuuna rakkoo miti.
wanni si bilaashatti maqaan si baduuf hin jiru. Sorry, kan meedikaalaallee irraa gaafadhu. Ustaaza No Wasafree medikaalli aadaa tuquran basaadoo dhaabattee birrii 2,200 5,000 fudhatta sun isi. Fiizaan biyya kana hijaabii dhageeffadhu. No amma biyya kana maaltu jira dhageeffadhu ani sitti hima. Biyya kana namni waa fidu ka biraati ka itti dubbatan ka biraati nama fidachuu yoo jettee dallaalli yoo fedhe 3,000 3,500 2,000 siin jedha birri Itoophiyaatti jijjiirtee kennita. Waan ufillee keessaa fudhatee rabbi jecha si dalagaa hin jiru waan wacii baasee si fida. Kuni oma beekamaadha. Isiin dhuftee baatii takka isii miti nu warra waggaa 10 tokko as keessa jiru awuma amma isin himtan kanuma ol kafallee finne nama gara doolaara 3,000 wayii kafallee finne mucattiiti jechuudha. Waggaa 10 tokko as jira. Ofiisa san hin beeku warra waan kana dalaguun beeku ka biyyaan beeku ka asiin beeku jechuudha. Dalagaa ta'e on ta'in jechuudha. Kanaafi suni homa ittiin dallaalle achi barbaadu. Amma dubbiin maal ta'uu qaba sumeen guyyaa itti isin qabne yoo amma harkaa qabaatte kunoo tikkeettiin kunooti yoo amma harkaa hin qabaanne mucattitti deebitee hayyee ani si amanuu hin dandeenye naan jette mucattiin birrii hin barbaadu tikkeettii fidi naan jette guyyaa san keessa seenii oofisa murteerra tikkeettii forwardi naa godhii jedhiin yookiin piriinti naa godhii jedhiin ichaalal maa ichaal nagareen lam baraa fi guyyaa wajjin hin jira maqaan isii waan ta'eef hin bayaa. Kanumatti fakkaata yoo mootu amma ka fiduu dandeette dubbadhu yoo amma fiduu hin dandeenye guyyaa itti isin qabne dubbii hin baay'ifnu gaafa argatuu dandeettutti. Abummaas maal jettan? Yaada kennadha. Abdii dubbanne maal jetta abdii ati? Assalamu Yoo alaikum dubbanne irratti na sirreessa. Okay. Nagayaa abdeemne waan ta'e. Ayyee baga jiraattanii sa'aatii dheeraa teenye guyyaa sirra wallee amma sirra turre hiriyaadhaa ol dhabanii